laayivi yookaan tamsaasa kallatti hojjechuun salphina isaatu caala. Sababni isaas gonkumaa waan uumamu waan hin beekneef yeroo tokko tokko gochootni hin yaalamne ni uumamu. Garuu yeroo hunda miti. Kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota chaanaalii kooti. Ana suuraa filiidha chaanaalii Ororimo jedhu. Kanaaf warreen haaraa taatan sabiskiraayib gochuun wantoota dhugaamanuuf nama rakkisan guyyaa guyyaatti argachuu ni dandeessu. Kokkii ko'arraatiin immoo namoota laayivii irratti salphatan isiniif qabadhee dhufeera. Mii akkuma duraanii viidiyoo kana laayik gochuun itti yaafufnu. Amma kophii keenya dhumaatti nu waliin tura. Jalqaba irratti kan isinitti agarsiisu gaazexeessittiin kun laayivii irra osoo jirtu akka tasaa uffata ishee keessa wayii bu'e. Waan keessa deemaa jiru itti fakkaates yeroo kana keessatti filannoon ishee inni dhumaa qamisii ishee baasuu ture. Mee ilaalame. Gaazexeessaan John Barrowman jedhamu shaw laayivii darbaa jiru irratti kophee isaa diimaa ta'uu isaa agarsiisuuf yeroo miila isaa ol kaasu waan uumame naaf ilaalame. Gaazexeessaan Jim Kimmel jedhamu dubartii Sofiyaa Vergaaraa jedhamtu gaaffii malee gaafachuun kaballaa dandameera. Gaaffii inni gaafate kunis kana ture: Sofiyaa Vergaaraa, namni tokko cheeksi godheeraa? Gaaffii jedhu ture. Isheen immoo erga kabaltee ni booda eeyyeen akkaataa si caaluun ka'a hin jettuun seetanii. Sofiyaa Vergaaraa, has anyone checked for a... Mucaan kun wanta inni ilaalaa jiru isinuma fannisa. Garuu mucaan kun kaameraan akka jiru hin qalbeeffanne ture. Riippoortariin xaaliyaanii kun miira keessa lixee osoo laayivii irra galee hojii isaa hojjechaa jiru, namni karaa deemaan tokko dhufee waan inni godhu naa ilaalame. La società per una cifra intorno ai 30.000 pound a settimana. Voi sapete che qui in Inghilterra i giocatori vengono pagati a settimana e appunto si trasferirà alla fine delle visite mediche. Sembrava esserci stato qualche difficoltà tra Pato e la società, ma dopo aver firmato gli accordi. Miliyaaniyaa Tiraampii fi Doonaald Tiraamp osoo pileenii isaanii keessaa bu'anii Tiraamp harka haadha warraa isaa qabu barbaade ture. Isheen garuu hin barbaanne. Gaazexeessaan Conan jedhamu keessummaa laayivii irratti osoo interviyuu godhu ija isaa gaafa inni iddoo san irra buufatu xiyyeeffannoo godhin jettuun seetanii. Osoo dubbannu asitti waan dhugaa isaa dubbate fakkaata. Gaazexeessaan kun laayivii shoo irratti qamisii dubartii kanaa muruuf yaaleera. Maaliif yoonaan jettan anuu hin beeku. Maalumaafuu waan shakki tayyoo jiraate koomentii irra naaf ka'a.
TV Portuguese show jedhurratti laivii dha modelistiin kun akka qamisii ishee baastu gaafatamte. Mee waan isheen gootinaaf ilaala. Komeediyaan biikaa dubartiin jedhamtu kun laayivii shoo irratti affeeramtee wanta hin amanamnee fi waan hin eegamne raawwattee jirti. Gaazixeessichis gochi kee kun nan mijanne gaafa jedhuun isheenis akka itti mijatuuf akkas gootee fi jirti. Viidiyoon irra isiniif qabadhee dhufe akka isin jaallattanii fi akka isin itti bohaartan shakkii tokkollee hin qabu. Warri chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun maalii ta'a. Haga viidiyoo biraatiin wal agarrutti iddoo jirtanitti hundi keessanuu nagaa naaf ta'a.